Karena abba gada lala kana gaba da yo sin arkan. Abban. Wait, badhaadhina odoo beekte laa sabni gabroomi. Ajaa'iba booqeeroo mucaa boboon Kerra haasaa jedhu. ajaa'iba booqeeroo mucaa boboon Kerra haasaa jedhu. Kee Tigree fi bargaa bilchiginnaan daara ol jirti bar akkasii boboon kaa'u jalaa seentee biyya dhuunfachuu jirti inshallah boboon namatti qobooda ni dhuunfatti biyya. Woboon seenti. Ajaa'iba ta mucaa maal kan taa'u maal marabbis godhe. Gaaraa booni. Mucaa waan ajaa'iba sittaa. Bar akka ajaa'ibaa mucaa kana rashaashaa kanaan daara hagu jiran daara. Waan ajaa'ibaa. Mee bar halumaa dubbiin tun arrafaa silaa dhageesse wallaggaa lixaa keessaa bilchiginnaa yaafne boo yaafne. Bilchiginnaan kuttee jettuure. Kuttee maal marabbis godhe boo. Abu mataa. Mata hojiifne kala sammati qobooda Oromoo wal mataatee takka taatee wal jabeeffachuudha amma booda woboo cinaa dhaabbachuudha. Abbaan biyyaa qeeroodha. Amma waan irra deeffannu nuti qeeroon akkamitti Jawaar Mohaammed hidhaadhaa baafannaa qabsaa'ota hin dhugaa keeti. Eegamma woboonis nuuseenti. Laal meelli isaa tokko ala jirammaa biyyee bilchiginnaa baanasan. Woboo jiimboo woboodha tanaan dota fiddee ba'umsa. Tigreen asiin itti jirti. Yeroon ammaa ta'u wobooti jettuure. Woboo dachiin guutuu magaalaan guutuu woboo jechaa jirti boo maal bis godhe boo. Ni gumna boo qeeroo. Gumna ganaa ni gumna bilchiginnaa fi Tigree daara isheen daara. Abbaan biyyaa. Woboodha boo. Woboodha irraa boruus. Abbaa fedhe caalaa. Maa daaraa kun jira daara. Maqummaan barra. Bargaa ajaa'iba waan sittaa. Amaaraa fi bilchiginnaa fi Tigree wal dhoo jira barra. Tigree fi irra guddatee maal Tigreedhaan miti wobootu nama daara kun jiraa'u daara. Tigree fi Amaarriyoo. Tigree fi Amaarriyoo jiranii Amaaraa haa duwwan dhiisi. Tigree isaan lamaan nuuf diinaa wala haa duwwan. Haadhumanii mi haadhuman. Haadhuma nama booda woboo hin narra booda magaalaa guutuu woboo alaabaa ta'een. Nuti ni deeggarra bilchiginnaa waan jantaa agartee. Tan harka hin deemne. Kana jecha haarii agartee guyyaa keessaa uummatan. Waan abbichuun diqaalaan deemuun dura dhiisa. Tana nuun hin sobannu. Nuun hin sobannu nuti Oromoodha qeeroo irraa buruus woboo qeeroo wobooti. Abbaan biyyaa woboodha. Woboo. Mucaa bargaa bara badhaadhinaati laal abbaan fedhe jaalatee jibbuu barri bara badhaadhinaatiin sin jee badhaadhina boo higa saahibin akkam badhaadhinaa sin jee Maaluma asooyta gurbaa. maal badhaadhina woboo nu sossodaachisa taa'ee lixa wallaggaa keessa woboo isa dhuga isa Mee taayi. laal badhaadhina dhaggeeffadhu na siima way badhaadhina odoo beekte laa sabni gabroomi badhaadhina filadhaa faanti isa barqabbana higa hiyyummaa yalan baataniin jedhu badhaadhina filan badhaadhina Yaadni baraate. Gattaa mana namaa. Gad mataa itti biliisi. gadiin taati gattaa waliif gallaate laal Hiyyaan mana si dhufe kun maali Kun akkanuma namni sammuu tuqamte duraanuu ooman taane deeggaraati. boo na dhaggeeffadhu jaalattunuu jibbitanuu gadaan kan badhaadhinaati badhaadhinaa sin jee barri bara qayroon dhuunfatte badhaadhin ni dhageessaa miti amata 28 Eertiraa keessaa misira dhaabu jirtanii maal fiddas Teetan hin dhaggeeffadhu. Boboon dhaabu. Jaalattunuu Sama lacinaa buluu jetta teessii na dhageessii jee woboon bar Oromoo jecha dhagaa boraafattee gaaratti bar muka nyaachaa Oromoof lolu jirti. Badhaadhinni maal nu godhe qeeroo daman godhu malee. Woboon takkaa diina Oromoo jettee nu agarsiisa misira dhaabu jirti Eertiraa keessaa amata 28. Ati tanii ijaan gartee waan ijaan garee kamitti haasofte. Badhaadhina filadhaa sabni qabdoon badhaadhina sin jedhe badhaadhina. Dubbisan haarota akkana keessa haasee guyyaan. Akkas jettanu alarraa afuuf ture. Badhaadhina malee akka gadaan hin jiru. Gurra cufattee nama dhageessu. Gurra naa kan itti. Waan jiru dhageessu doktora jaalalaa Abiyyi Ahmad jaabama. Gurra naa kan. Aboo waan jiru dhageeffadhu kaasa. Doktora jaalalaa Abiyyi Ahmad. Saboo sooressi kam jenne keenye. Sooressi kam jenne. Uummanni if malee warra if malee hin beekne. Sooressi hankarroo garaa keessa jira jirra. Gammannee gammati. Gammata ilma abbaa gadaatiif.
badhaadhina filatu. Samee duraanii uummata hankarroo keessa jira immalee haasawaan watti inni sun gartuu badhaadhinni amalli isaanii kanu. Ni dhageeffatu badhaadhina hojii badhaadhinaa siimu kaayoo badhaadhinaa siimu badhaadhinni sabaaf sablammoota ol qixxeessee bulchuu dhageeffatu. Laal ammoo bara lamaan booda hiyyummaan hin jirtu si jee bara lamaan booda hiyyummaan hin jirtu badhaadhina koottaa deeggara. Mee ati hiyyummaa keessaanii baatan. Aboo karaa malee mattee jirtaa jira. kan sinjaa ati eesirraa dhufte eesirraa sirden Nan argine boon. maal huccuu isaanii miicuu turte xurii isaanii dhisee Hojjani xuriin qabu xurii isinii qabu warri misira amata jidda takka Eertiraa keessaa misira dhaabu jiru. ajaa'aa kanaan ilma abbaa gadaa jettee maqaa bareedaa kan akkam kana taafate. Isinoo kuma buur nurraa guurtanii bilisummaa jettanii bilisummaa nagarre amata diidee miidhaa keessa jirtan. Dubbiin irratti nyaatin Hayya. nuti wanni biraa yoo hafte maqaa oromummaa joonii qabsaawaa jira. Akka keessanitti sabaa wal qooduu fi Gurarraa ibbaasii likki dhageeffadhu. dhagaye Sirritti. gumboo irraa fudhattanii hudduu isaanii dhiqaa jala deemtanii wooboon arrabsinaa. Wooboon qabsaawaa dhugaati. Ammoon tanii siin jedhu tanneen ajooytuu bilisiginnaa ajooytuu tana ilma abbaa gadaa jettee maqaa kanan balleessin. Mela geeffatu woboo ati woboo jettan kana. Saboo Woboo way aboo maqaan moo qabdan immoo sila. Aboo dhageeffadhu. Mela geeffatu. Waan namni ilmi Karaa isin deemtan qabu mela dhageeffadhu sirritti. Gurarraa ibbaasii mee tanaafuu nama hin dhageenye. Niin dhagaa. Sirri dhageeffadhu waan sitti himu jiran. Maal natti himtamee maal? Mee bilisiginnaan jijjiirama haffidde sabaa sabnamoota waliin fixxee Oromoo lafaa fixu malee qeeroo lafatu mee jijjiirama nuu fiddee ati. Badhaadhinaa miti. Badhaadhinni isinii amata diidee miisattee asmaraa keessaa qullubbii fi shunkurtaa misira dhaabuu isin galche Doktor Abiyyiin. Ala jiruus xayyaaraan amma gaawwan biraatiif deemta. Badhaadhina filadhaa. Arraa boruus qeeroo fi woboon takka dhageeffadhu badhaadhina harkaan dandeessu. Lixawwan takkaa keessa nu sossodaachisuu malee dhiiratomaan dhufne Finfinnee. gurbaa bar akka feetu kan Woboo nu sossodaachisa taa'ee lixa wallaggaa keessa. Sadubbii namatti dhiisa sadubbii dhiisuu itti bar. Maal rabbis godhe? Feesbuukoo gubbaatanii. Aboo masaatu dhadhamneewu. Kaanee deemnaa. Ni laal yoo fi mana kiyyaa gabbee. Maali jechuudha? Maal kayii gabbee? Maali jechuudha? Badhaadhinaa si ta'ini. Badhaadhinni kamitti ka qeeroo fixaa jiru maali? Qeeroo badhaadhinaa fitu jira. Oromoodhaa biyyatti himee abbaa isaa jeesee bara biyyi. Hin ajjeefu Abbaa diddeenaati namichi abbaa isaatiin namichi Finfinnee dhalatee bara Finfinnee maqaa balleessi dhiisa maqaa balleessi. Namtichi ajaa'aa. Maqaa balleessi maal jetta waan dhugaatiiti silaa akkas ta'u baate dhagee dubbii qabatamaa waan ni Isin qaamalee jecha bu'aa qombeetanii mi? Bar dhiiga nyaata. Yaada mo'ataa fida. Naman dhageessu dhageeffatu. Yaada mo'ataa fidaati. Nama hodhaa malee harkaan maaltu deemu siidaa milikarra silaa Finfinnee keessa nu godhe dhaabu silaa gwaadhaa ilma abbaa gadaa ta'e. Warra garaa guddaa anaa cimtame. Isinoo Eertiraa keessa maaltu misira dhaabaa isin hin Woboon bar maqaa Finfinnee keessatti eenyee nyaallee dhuun waan Mee akka feetellaa taatu mee takkumaan qaban akka feetellaa taatu woboon siidaa milikke dhaabdee tanuu bicha na deebise. Wobommo balaaleffachaa jirti. siidaa mililik nuu miti kadaaf. Eenyuudhaaf? Duraan dhaabbatee jira. Meeqaatutti namni beelawee daangaarraa buqqaa'oo jiru sanii maallaqa akkasii ganna qeebara. Isin footoo maa sodaattan isin? Maa footoo jettaa? Hayi footoo Namni abbaa gadaa dhugaatee silaa itti goota keenya nu dhaabuu qaba. Uummata kana garaa bitee jiraati. Aboo uummata garaadhaaf deemu boo meeqaan goofee narraa gabbee narraa gabbaasi gaammaa narraa gabbaasi. Yaada mootaa malee hin fiddan yaada mootaa. Gabbee siin gina raaba. Yaada mootaa fidi haati. Ajaa'iba araga saree mana keessi nyaatu ta'u gottaa himee. Biyya keenya dhageeffatu nama dhageessu. Badhaadhina mootaa. Bilisginnaa nama dhageessu kun waan. Dhageeffatu isaan lama beeta. Dhageeffatu isaan lama isaan malan beeta. Qaalitti dhaquu qaba. Isin Oromoo taatanii akkamii wal loltan? Ilmaan Namni Oromoo durillee badhaadhina abbaa tuttuqu tokkooti. qaalitti dhaquu qaba. Dhage. Aboo kana garaa guddaa qabu goona. Manuma keenya keessatti teessanii aboo saakkamii kana jetta. Dhageeffadhu. Aboo ka'ee gabbee ilmaa bilisginna nuun jaa warra qeeroo fixaa jiru. Isin akka malee yaada mootaa Aboo yaada mootaa yaada mootaa fidaan isin jedhu. Gattaa egaa waan bilisginnaa kun otoo nama dhageessu. Aboo ajaa'iba bilisginnaa asmarraa beekoo. Asmarraa beekoo. Yaada mootaa fidaan. Yaada mootaa boboon. Dhaabbadde. Boboon sabeesiin dhumu jirti. Durillee duri ammoo nuti Oromoon osoo mana kana keessa jiru maaliif wal loltan? Durillee duri nuti Oromoon maal abbaa takkaati. Bitaa mirgaa bilisummaa maal isinii godha Oromoo jettanii adda wal filfiltan akka feerii bishiin gatti. Nuti Oromoo jechuun ilmaan abbaa tokkooti kun jaarraa abbaa gadaa laala kana qabadhaa yoo isin
Arkan. Abbaan haqaa kun isa kana. Abbaan haqaa isa. Dhuga baamti. Dhuga. Abbaan xurree haqaa kataraare. Isa kana hedduu. Woboo haqeeroodhaas lafa jaare. Isa karaan dhugaa isaadha. Kanaafuu laala ijaan. Kanarra walii galmii gallaame kanarratti. Galle olii. Yoo waan haasoyte tana haasoyte. Lubbuu teetanii beektaami. Yoo isin kanarratti deemtan anis isin hin mormu. Nuti kanarra duraanuu isaas aabaa wanni jaamaa kun ta'isaati. Qeyroo ganamaa kan qeyroo ganamaa aabaa jijjiiraa toluudhaan abbaan haqaa kanama addan fille isa beeyne. Kanarratti walii gallee miti. Dhiifama. Mana namaa seentee waan ta'an haasoyte. Dhiifama. Dhiifama moo. Hojii. Akkas.